Misaa misaa sa'atii deekoo laaqana tun nyaatin sa'aatiin deemu. Laaqana tun nyaatin maaliif sa'aatiin deemee? Uffata yeroo miti kan miicamee dhume. Ganamatti uffanni kan miicame. Mee waa maraafuu galateeffanna dura qoy mee galateeffanna. Yaa Waaqayyo laaqana kana waan nu laatteef maqaan kee ulfaatu. Ameen. Warra dhabanii rakkataniif mootii eebba kee isaan yaadadhu. Ameen. Nuuf immoo nu eebbisi. Misirri dhume? Kikkiin. Kiki? Biqoon. Ashaboon qabu. Ashaboon qabu bishaan. Bishaan bishaan jedha. Maal? Bishaan bishaan jedha. Sogiddatti godhu? Maal abidda irratti maaltu akkasii? Abidda irratti itti godhamee dhufa malee erga nama namaaf dhiyaateeti sogiddatti godhama moo? Waxii ittoo ittoo qopheessuus isinitti agarsiisuu qaba jechuudhaan mana kana maalan godhaa? Akkaman godhaa? Maalan ta'a? Akkas godhetu immoo. Ittoo gosi sadii hojjetamee akkamitti gosi tokko ittiin dhiyaata? Maal jechuudha? Ittoo gosi sadii hojjetame maaliif gosni tokko dhiyaata? Isayyuu immoo haa ta'u jenne immoo akka homaan dubbannetti sa'aatii dabarsitanii beekaa nu dhiyeessitu akka nuti beelaan dafnee irratti lafa dhoofnu jechuudha. Akka nuti dafnee osoo homaan hin dubbatin dafnee nyaannu sa'aatii dabarsitanii aduu dhiyeessitanii nama dhiyeessitu. Malee laaqana irratti kan tolchame eessatti taa'ee Bishaan dhugaatii bishaan dhugaatii Sagalee ol fuudhee haasaa hin dhaga'ani. Bishaan dhugaatii bishaan dhugaatii fiduuf eega. Dhaqi. Akkamitti bishaan dhugda silaa bishaan waa ittoon isaayyuu? Anaan na dhibe. Anaan na dhibe waan tokkodha. Gaaffii tokkoon qaba. Kan na dhibe jechuun kan na dhukkube jechuudha. Anaan gaaffii jechuu gochuun Kan na dhibe jechuun kan na dhukkube jechuudha. Maal keessa dhukkube? waxiin misiraa jiru. Waxiin kirkii jiru. Qayisirii qofni bishaan maknaa kenna. Nyaanna gaafattaayi? Ani iyyuu gaafataan jira. Otoo manni iyyuu immoo ashaboo qabaate Aanna. akkasumatti affeelamee maaliif dhufe? Akkasumatti affeelamee akkamitti dhufe? Nama kofalchiisaa ijoollee qubna gara. Akka bishaan nama bishaan affeelanii namaaf dubeettamte An beekuudha asirra keenya garuu Bishaan saba kaffeena. maal maal jenna ree kana? Inni duraa. Inni beekuudha kennite. Asheewwan isaa asheewwan duwwaadha siin hin jenne. Irratti firfirsitee fi kana irratti homaan nagarra. Itti maqee jira. Isa qoosaa hunda isa dhugaaf Lubbuu. hin qabu gaar. Qabattoo fidi. Dinnicha isaarra baaftee dinnicha irratti firfirsite. An beeku jechuudha an beeku irratti. Kan beeku muddaan takattakni jedhee inni muddamnaan gubbaarraa nasi. Beeku na nyaatu bara ashaboo duwwaadha. Gubaarraa. Ashaboo duwwaa. Nyaate? Baay'ee ashaboo duwwaan nu waxiin hundumtuu akkasuma seetan. Mannoodhaa oolanii. Fudhadhuu fudhadhuu dhaqiitii keewwadhu. Erga ashabootti naqxanii namaan dhiyeessine ishee kanas kottu fudhadhu mucaa mucaa daa'iman na bira beeloftee kan jirtu malee harkaa fuudhee olan deebisan ture kanas. Ijoollee beeloftee nyaata hartu harkaan mukamte deebifta. Buchee. Eebbu. Ol jedhe eebbu. Morma ishee ol qabdu. Ol jedhe eebbaa. Achi ciibsee. Eebbaa ol jedhe ciibsin hin ciibsin maal sireerra ciisaa olte miti? Ay morma ishee gadi jallata ta'a. Naqli. Ol jedhi ol jedhi. Ol jedhii taa eebbaa dhiisi bakka bakka dhiisi dhiisi. Sireerra ciisaa olti. Ol jedhi eebbaa gadi ciisin gara bitaatti. Gara bitaatti hin ciisin eebbaa. Yoo haasa hin faana. Eessatti kai ol jedhi ol jedhi. Ataricha garuu yommuu nyaatamaa. Qaamnaan deebiftu aanna. Kaleessa barii si gaafadhee beeku. Firiijii mata deebifte? Isa dhugaa? Dilbii ta'a. Dilbii ta'a dilbii beektaa? Firiijii taa'ee bishaata. Firiijii taa'ee bishaata. Dheedhii ta'e maqaan isaa? Affeelamnaan dheedhii ta'e. Achii firiijii mata waxii hojjetamee firiijii mataa'ee. Yaa warra gummaa qaban kun yookiin firiijii keessatti mukukkee baata akka akkuma akka mulluu yeroo sana irra deebifteeti hojjetti. Isa booda bishaata ta'a. Ay jechuun kaleessa barii sukkoo salaaqaa akka nyaatanii kan dubbadhee bahii bara. Ganama hoggaan saayinaa isaa barbaadu. Iloo isaa turte. Kan laaqana akka nyaattan nan barbaadu. Hoggaan laaqaan waan biraatu hojjetameetu nyaattan. Suma nyaanne miti? Suma nyaatame? Nama kofalchiisaa maal nyaattan doonii laaqana kalee? Kiki. Kiki maali? Eetiin baaqelaa noo argaa. Afaan Oromoo naasofsiisu baaqelaa. Baaqelaa. Inni sun ataraadha. Anna. Kun sirriidha. Maal nama kofalchiisaa rabbi eessa jira chaarjeriin beeku. Qabatto qabatto. Dhugaa rabbi. Waan nama gochisuus kofalchiisa. Baay'ee. Golfetii ijoollee kattette. Eebbu ol jedhi. Eebbu ol jedhi. Maal bashannanii taa'i maal akka maal mataa qabattaa akka nama gaddaa jiru buusa ofirraa harka kee mataarraa harka kee mataarraa buusi. Kaleessa inni nariif deemaa jira. Har'a taada mataa qabachuudhaan furmaata argamaa ree ganda deemanii ciisuu ganda deemanii rafuu ganda deemanii ooluun hin barbaachisu. Kanaaf buusa harka kee gadi buusii. Buna dhugnaa bunni yeroo dhiyaatu bashannaniiti. Bunni aadaa biyya keenya keessatti bunatti gammadaa taphataati malee mataa qabataa mataa buusaatti hin dhiyaatan bunatti. Bunni araarsaadha. Bunni taphachiisaadha. Bunni gammachiisaadha. Bunni bashannansiisaadha. Saadhaan Nyaata nyaadhu. Bishaan dhugaatii naaf hin kennan. Naa kennaa jedhaa warra anfatan. Akka koo naa kennaan jettanii isinii komiidhumaa fi maaliif kaattu isin? Akka kee. Maal nyaanni dhiyaatee bishaan namaa kennuun hin jiru? Nyaata namaa dhiyeessan bishaan namaa dhiyeessuun hin jiru? Anna bishaan namaa dhiyeessuun hin jiru? Anna bishaan namaa dhiyeessuun hin jiru? Injera. Nikeelti naaf kanatti hin jaalladhu. Urgoo dhugdi siin jetti. Annaan. Ara bunaa, ara bunaa, ara bunaa. Uuuy! Maali? Maasheeqxaana maal taate wallaan nutti yaa'e? Maal jechuudha? Isin asidha asidha. Maal taatan iyyuu ta'e namni alaatti. Isa seenee yeroo bunaa yeroo bunaatti iyyitu maal taatan iyyuu ta'e kun waa beeti jedha. Asitti deemaa dhiifama. Akkasumatti gaafa ilaalu buna bicibbicaa danfisaa jechuudha. Irra Bunni bicibbicaan immoo attamii? Bunni bicibbicaa immoo. Asii bicibbicaa yaa Rabbi tokkicha. Sukkaarri hin jiru anna? Eh? Maal jechuudha? Eh? Maal jechuudha? Gudiin natti bahe. Ay. Maal jechuudha? Maal bunni tokko kun? Haa jechuun isa naa bu'e maaliif fudhattaa isa? Maal ankoon dhuga malee? Kan kee kana. Maal jechuudha? Inde? Inde? Maal jechuudha? Kan Kan kee kana. kan abbaa manaa isa sana. Inde? Maal jechuudha? Siniin tokkuma miti maal jechuudha? Maal barbaaddaniitu? Kan abbaa manaa isa sana. Maal? Kun kan haadha manaati kun kan abbaa manaati. Maal? Akkamitti kan abbaa manaatti dugdaa deebisi. Maal jechuudha? Hin ta'u. Maal jechuudha? Inde? Maal jechuudha? Tokkoffaa kan buusee. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Eh? Maal? Maal jechuudha? Bunnumtillee tokkoffaaf lammaffaan jalqabaan buna hin jedhaa. Isayyuu immoo wannoo naan jetti. Eh Anna? Maaliif isheen akka ati ilaaltetti hin ilaalle? Akkamitti ilaaltee? Kun aadaa keenyadha. Taada maal ani aadaa aadaa nama nu siin jedhanii? Naman tamoo? Maal jechuudha? Aadaa keenya waan ta'eef aadaa keenyatti anaaf fidde. Ishee. Ati immoo akka kan barbaaddetti dhuftee dhimma hin qabdu jetteeti. Moo qoricha akkasitti jala jalaa wanni wanta maal jechuudha? Maal jechuudha? Qoricha Maal jechuudha? Waan waan ta'e qabdi jechuudha kun. Ati ati kana hin dhugini ati kana dhugi jechuun maal jechuudha? Maal jechuu barbaaddaniiti? Eh? Maal jechuu barbaaddaniiti? Tokkoffaa kan kenname as ta'a. Lammaffaan immoo as ta'a. Maqaa Yesuus Kiristoos. Maal? Maal taate? Maal taate? Maa inni? Maa inni? Maal kofaltuu? Oolmeen waan Maqaa Yesuus. maal taate? Oqammas ilaalme. Maal? Ammas ilaali. Bishaan dhugeera malee kun waan koo humnaan hin fixe maal akka masaree bishaan immoo? Maal maal hojjetaa jirtu? Maal godhaa jirtu? Maal mari'attanii? Laaqana nyaanna buna dhugna jedhee nanoo maatii koo faana haasa'uufani. Maal ta'e bishaani? Bishaan maal ta'e bishaani? Isti qotu. Dooni. Maal? Nagaadha boo maal taate? Nagaadha maal taate maal ta'e? Sitti jijjiiramee bishaan? Ashaboo bulbulanii naa fidani. Maal taate ashaboo bulbulli bishaanii? Bishaan nee boddeena bishaan bulbullee ashaboo bulbulanii naa fidan. Homaan qabu bu'aa? Dhugaa Rabbii dhugaa Kiristoos ashaboo bulbulanii naa Arabisee fidan. mana yaalaatti geessina. Mana kunoo dooniin nu dhannamtee ilaaltani doonii homaan qabu. Maqaa Yesuus. Maal taate? Homaan qabu bishaan kun nagaadha doonii nagaadha miti. Itti. Maal? Bunni sana Maal qaba mini maal qabu? Maal jechuudha? Anu maal qabu maal natti namni? Ol buna kanas qammas ilaali. Maaltu sitti dhufe doon? Galatoon buna gaarii. Angi yaa shaboon qixxee. Buna shaggaadha. Maaltee? Ulee ta'e immoo bishaan immoo fidi. Fuudhu kunoo qabattoo oo qabattoo bishaan bishaan ulee ta'e immoo bishaan biraa sii fidu kana itti maal? Aha akka Nee, nee kuchu nee. akka seen hudduu fi Kottu. akka Akka kottu. akka seen hudduu fi eebba nama ajaa'iba. Maal jechuudha? Bishaan ashaboodhaan qixxee. Kun ashaboodhaan qixxee maal jechuudha? Maal jechuudha? Sukkaarri argatarra. Sukkaarri mana hin jiru? Eessa dhaqe? Kiiloo 10 hin gaddamtee adibbita. Hin dhume kaayi. Bunni gaariidha maal ta'e bunni nagaadha. Oo dhugi ilaali. Bunni buna gaariidha. Mee kana dhugi ilaali. Maal jechuudha? Maal godhaa jirtu? Dooni በአሁኑ ጨምረሽ ከሆነ እራስሽ ላይ ነው የምደፋው። Maal maal? Namaraachuu fi waan isaa namaraachaa jiru bar Yoo Maanyi. Qoyme. Si dhukkubeeraa xiqqoo ishee qoyme si dhaggeeffadha qoy qoy. Nagaadha ho'i kee nagaadha. Akkama ollaan yaadii isa fayyadu kadhadhee deebise. As maaliif sitti fakkaata? Asollaa. Asollaa ilaa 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 asollaa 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 asollaa. Kanaaf ati hafuura baafannaani namni sirra jira. Amma yoo asuma taa'ee jechaa isa ኧረ ቡና ኧረ ቡና ውይ አቤት አቤት እኔ fiigaa Afachuu afachuu ol mari'attaniiti bishaan natti gadi naannu bishaan natti onnottanii ooluu gifitti. Maal jechuudha? Mari'attaniiti nama raachaa jirtu miti kuna ofii gatii sinii sinii jijjiirattan nama raachaa jirtu bari lama ibsaa immoo beeka taatanii. Maal jechuudha? Lakki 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 nurraa bu'i. Maal jechuudha kun maal goone isin gootan kunoo kunoo kun aladha. Kooraa kee fuudhuu nurraa bu'i bishaanis. Kooraa maali? Fidibee fidibee qabattoo. Qabattoo maali? Fidibee qabattoo irraa gashaa. Maal irraa gashita? Guyyaadhaan utuu dhugin himachuu hafte moo? Maal jechuudha bishaan namni bishaan dheebotee mee ofii keetti bishaan dheebodhuu fidi bishaan naa fidi jedhe. Gaafa bishaan namni sii fidu bishaan wannoo gaafa sitti fidan kan shaboora bulbulanii. Hamma jedhee nagumaan dhuge miti? Oo dhugi kan kana soori amma dabalii dhugi kame juuwwanii dhugi juuwwanii dhugi. Horichi. Hori fuudha siitiin. Taadaa daalichi balleessituudha. Ani balleessituudha mana balleessituudha. Ijoollee natti kufachiisu ani balleessituudha. Ani maalin godhe? Waliin malatti nama jartuu. Fidaaf hin jedhe maan? Inni bishaan dhugaatuu kan jedhu fidaaf hin jenne. Fidaaf hin jenne. Maal jechuudha daa shaboo duwwaa shaboo shaboo duwwaa nutti fiduun? Oh. Maal jechuudha? Narraa kaamera. Dhufechi. Nyaanni kaameeraan?